Kajoo isin akka isin harree gurraattii hin qabne ragaa ni baatiimi. Beekamame harree gurraattii osoo qabaanne isiitu harka ture hin qabu ragaa ni baatti. Kun hundi ragumaa miti. Ragaa. Raguma. Ragaa takka takkaan lakkaa'e. Ragaa tokko. Ragaa lama. Ragaa 12. Isa qofaa miti anaa hallayyaan inni ragaa dila kana ammoo. Waan irraa ragaa ka'e. Tiraamp illee deebiste. Obboleessa Tiraamp illee argita. Joorji Buushin. Ragoota kana hunda deebiste abbaa murtii. Ragama kana caalu nan mul'isi. Ragama kana caalu nan mul'isi. Salaam alaikum. Sumayya obboleessi kee hoo? Dukkaana jira. Duuba akkana yaaddattee teessa. Kun rakkoon qabuuti kan nama sirraa dhorkuu nuti bakka tana wanni teenyuuf nama namarraa dhorkuuf as teenya. Rakkinni guddaan sii fi gurbaa isin gidduu jiru mee kanaa himte kun quubsaa waan hin ta'iniif irra deebi'ii tolchi eddanaa baasi mee rakkina guddaa sii fi gurbaa himattee kana gidduu jiru. Bara abbaa murtii. Akkin isiniin jedhu mucaan sun akkuma nama siirii wayii dalagatee siirii wayii dalagatee maamiloonni kiyya guutuun ana duraan natti haanii narraa meeshaa bitatan guutuun na dhiisanii garuma suuqa garuma dukkaana isaa kana kutan. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Har'a isaa bateeftu. Irra bakkuma jiru bahe. Sumayyaa dubbisuu dhufe akkuma dhufetti aartette sii wallalte maal ta'e? Isin waa namaa wajjin wal lolle anaatu namaa wajjin wal lolle sanumaaf aarti fakkaatti. Maaliif aarti duuba ati nama wajji wal loltu? Wama aaruu qabduuf kaa obboleettiin gizee obboleessi namaa wajjin wal lolle kaa aaruu qabdii. Dhugaa obboleettii ta'e hedduu nama gaarii hedduu si yaaddi garuu maal wal loltan garuu ati nama. Bakkumaan dhiyoo tana dukkaana banasan quba qabdaami. Ee. Achumatti mucaa na cinaa dukkaana gurgursan sanumaan firaa dadhabeera. Ay, mucaan katti dukkaana isaa bira dukkaana bantisaniimi. Mucaa san nama badaadha rabbummaa si haa dandeessisu. Maamiloonni kiyya akkuma isin jedhu guutuu na irraanfatanii narraa bituu dhiisanii isarraa bitan nan beekan. Kuni siirii malee waan biraatii miti. Siirii ma dalasiifate. Siirii si dalage jechuudha. Siirii na dalagee akka maamiloonni na dhiyeessanii gara isaa deeman. Erga si cina gale hanqam takka inni. Urgana cina galee abbaa murtii. Ammaa baallama abbaa murtii bira waliin qabna beektee ammaa hojiitti hin deemu deema. Waliin machaa jirtan jechuudha. Waliin machaa jira abbaa murtii irratti. Abbaa murtii kami irraa wal kassastan silaa isin? Abbaa murtii kanuma ganda keenyaa kana irratti wal kassasa. Kan ollaa keenyaa kana. Egaa abbaa murtii ganda keenyaa kana taate nama tokko tokkoof garaa laafanni. Isii achi dhayitu. Beellama lammataa irratti obboleettii ta'ee jira malee kophaa keenya kenna. Hayi. Yoo obboleettii qabaachuu kiyya beeke garaa laafee jechuudha abbaa murtiidha. Amma dura isa bira dhaqeetti waan akkas akkasii takka irratti arge taa'uun oolu. Ji'uma lama. Ji'uma lama keessatti maamiloota kee guutuu fudhate. Ji'uma lama guututti ana qofa fudhachuu hafeef waa hunda fudhate. Halkan halkan harree gurraattii yaabbatan fakkaate. Galatoom ifti ta'e. Ammaa kana ni barbaachisa. Kanaaf ani amma dura takkaa waan isa bira dhaqee hin beekneef jecha waan beekan namaa himuun gaariidha. Amma mee kanaafuu deemeetiin isa bira dhaqee waan inni jiru laala. Ati amma obboleettii tana laal eegaan an namaa wajjin wal lole nyaataa dhugaatii dhiistee jirti. Aartee jechuudha. Hizaaba ala aartee. Kanaafuu ati mee isi tana aara kana irraa buusi. Hedduu akkanatti na aarin jeen. Kun rakkoon ni dhuftis ni dhumtiisi. Kanaaf obboleettii tanaati keessan naa gadhoorke hedduu onneensi kun onneensi wasana malee oowwituudha. Bar dachaa natti deebiti beektaa. Isilaa isin akkasiiti namuma yeroo san nyaatu ilkeedhaan nama san jechuudha. Kanaaf karaa addaatiin karaa abbaa murtiidhaatiin fixanna jeetiin keessa dhorke. Saniif amma isin ukkaamamtee akkana ta'aa jirti. Kanaafuu abbaa murtii bira dhaqnee yoo inni furmaata nu laatu baate gara humna teenyaatti fayyadamna jechuudha san booda. Kanaafuu amma isiin haasasubi nyaataa dhugaatuma akkanaa nyaattu haa qabbaneessi laal onneessitan. Tole. Hangaan abbaa murtii san bira dhaqee waan inni naan jiru laalee deebi'uu isinitti. Tole homaa rakkoon qabuun irraanfachiisa. Hayya gaa'ibtu ta'e hedduu ta'e galatoomii. Anuu kanumaan hubadha jeetiin isuma sanuu hubadha jee bakka dalagaa sanii ka'ee deeme dhufe. Kanaafuu amma niin deema abbaa murtii biratti hedduu takka naa galatoomii. Homaa rakkoo hin qabu. Jabaadhu. Ayyee homaa yaada. Harree gurraattii yaabbataa dukkaana kiyya fuuldura naanna'aaf na fakkaata. Maamiloonni kiyya guutuun akkuma jiraniin isumaa waliin. Harree gurraattii yaabbataa. Wanti malleen isaan gurgureetiin wanni keessa kaayadhullee yoo galgala 1000 taate ganama 100 gad deebiti. Siirima kun salaabiidha halkan halkan harree gurraattii yaabbata. Ana argee guyyaa takka isaaf harree isallee ni qaba. Dhiisu. Wajji qabna harree gurraattii tana wajji qabna harree gurraattii. Waliin qabnu qabne. Hai. Dilan moo nama badaadha inni? Bada. Harree gurraattii yaabbataa olaa kee deemee akkasitti na kasaarse. Anaa rafe. Harree gurraattii yaabbataa ulaa kee dura deemaa na kasaarse. Hattaa nyaannummaan yoo ana sii nyaadhee afaan kee asiin kutanaaf fakkaate garaan nan guutu. Wayi harree gurraattii. Isaaf harree gurraattii seenee guyyaa takka hin qabu. Hattaa nyaannummaan an nyaadhu. Yoo ana siin afaan kee asiin kutanaaf fakkaate garaan tiyya nan guutu. Harree gurraattiin akkasiin akka saarsite. Ana siin nyaadhu nyaanna asiin kuta. Waan ammanatti nyaachuu qopheeffadhe guutuu nyaanni kiyyallee isa bira dhaqa. Hundi. Uummata akkasii hambif. Maal hambiste harree gurraattii salaabii bal'uudha. Salaabii harree gurraattii sana ganda fixe. Akka inni harree gurraattii yaabbatee ulaa ta'ee dura deddeemee gocha kana sirra raawwachaa jiru ragaa ni qabdaa? Ni qaba ragaa. Innummaan haa kaadu malee ragaa ni qaba. Innummaan haa didu malee ragaa ni qaba. Ragaa nama sadii ni qabdaami? Ni qaba. Sadii ol ni qaba. Sadii ol qabda? Sadii ol ni qaba. Haqa ishee sii baafne gartee akkas taanaan. Assalamu alaikum abbaa murtii. Waalaikum salaam. Jirtu. Himata. Akkaataan ati itti himatamaa himattee fi akkaataan itti himatamaan itti si himate wal dhabu. Waan kana tolchitee akka addanaa baastuun barbaada. Ati harree gurraattii ni qabdanii? Harree gurraattii? Qabaachuunis ni uuna garte harree gurraattii. Hayi. Harree gurraattiin qabnu jechaa jira. Dubbiin tun akkami? Sitti barabbaa murtii. Yoo inni kaade ragaadhaan qabaa jedhee jira. Ragaan dhiyeeffadhaa jira. Akka isin wanni ati itti himattu waan biraati. Akkaataan itti himatamaan jedhee si himate ati harree gurraattiidha. Erga inni rafe booda dukkaana isaaniitiin akkanan naanna'utee akkanan naanna'uudhaan akka qabeenya isaa guututtuu isa kasaarsiftee jirtu maamiloota isaa akka isa kasaarsiftee jirtu himatamaan deebi'ee si himate. Kanaafuu dubbii quubsaa sirraa barbaada. Kana keessa abbaa murtii. An eegaan achitti isa biratti dukkaana bane ji'a 2 qofa. Ani wanti isa godhe takka hin jiru. Ani duraanis yeroon dukkaana sun banu baadhaa abbaa kiyyaatiin waan achirraa isaan masruufuuf jecha Rabbiin na gargaaree jechuudha. Zabuunni dirisa naa dhufe. Malee isa shayxaanuma isaatutti waswaasa malee wayiin itti godhe takka hin jirtu. Kanaafuu abbaa murtii asirratti yoo barbaade shayxaanuma isaa san kan isatti waswaasan gaafachuu qabu malee amma qala isaa dhaqeen xuyne uummata maamiltoota isaa isarraa furanne an haala kiyyaa fi qabiumatii yaa wajjin waan tuftii haadha abbaa qabuuf jecha. Dalagaan tiyyaaf oogute malee kun amma hinaaffaadha malee wanni takka waan isa godhe takka hin jirtu. Tana jechuudha. Ta'a. Akkana jechuudha. Ati ni hinaaftaa? Sheexaanni si waswaasaa? Abbaa murtii ni dhageettee nyaatu. Ni hinaaftaa. Shayxaana si waswaasa jechuun arraba guddaa. Na arrabsu jira. Halkan harree gurraattii na arrabsa. Ammallee harree gurraattii duuba dhaabatee gargaara. Hin mul'atu marisi. Hin mul'atu. Abbaa murtii isinitti hime isin dhaga'u jedhe. Abbaa murtii na dhagee. Harree gurraattii inni jiru tan. Shayxaanuma isaa gurraacha malee an harruma gurraattii takkaa keessa nagar. Harree gurraattii ni hun dhageenyeewu. Kanaaf harree gurraattiin shayxaanuma isaa harkan isa waswaasu san. Hoggaan rafu isuma san. Abbaa murtii anuu halkan shayxaana na waswaasu hin argu. Inni waan harree gurraattii mana kiyya irra kan naanna'uuf shayxaana gurraacha sanuu argee ilaali. Kijibaaree dubbiitu. Gee amma dubbiin. Amma Ragaa dubbii dubbachuu feetu qabda? Asirratti abbaa murtii murtii haqaa kan goote yoo ta'an harruma gurraatti inni odeessu kana inni haasawaa jiru kana harruma gurraatti taa'uu qabaachuu kiyya yoo na murteesse ragaadhaan dukkaana sana isaanii sana. Dhageesseerta? Dhagee. Himataa fi himatamaalleen asirraa daqiiqaa 345 booda ragaa qabatamaa qabattanii akka gama keenya dhiyaattaniin oduun har'aa dhumattee jirti. Yaa'uu ni dandeessa jechuun keessan. Atoo maasitti hafte? Abbaa murtii xiyya ragaan daqiiqaa 300 fixxu. Sadii waan turtu xiyya ragaan asuma jirti. Waggaa jettu. Ammucaa kana hallayyaan isa naqee isin mul'isa abbaa murtii. Hallayyaadha. Hallayyaan qarree isa naqee isin mul'isa abbaa murtii. An duraan yeroo ati harree gurraattiidhaan mucaan kun dukkaana kiyya bira deddeemaa jirtu si gargaaruuf hin kennu. Nama harree gurraattii qabu waan hin jaalanne. Garuu amma mucaa miskiina kana hallayyaan naqaa mucaa eebba haadha abbaa qabu. Mucaa eebba haadha abbaa kiyyaatiin magaalaa harkadhee jechaa jiru. Ati magaalaa guddaa harkachuu isaatiitu si hinaafsisiisee kana siin jechaa jira. Ani murtii sitti mura. Maaliif jennaan mucaa miskiina kana miidhaa jirti jechuudha. Ati laaltee ni gartuu mucaa kana. Haasoo isaa laaltee ni gartuu. Mucaa kana baay'ee miidhaa jirti jechuudha. Kanaafuu mucaa hallayyaan ati na hin jiru. Ati iyyaala fakkaattaa ogisee si ilaalan yeroo si ilaalan iyyaala barandaa galuu fakkaattaa. Haqni kan mucaati. Mucaa fi murteessa sa'a daqiiqaa 350 booda yeroo mucaan deebi'ee ani murtii mucaa si biraa haasuun ta'in si mucaa biraa haasaa kana beeki. Mucaan Abbaa murtii hallayyaa naqee si mul'isu. Mucaa kana hallayyaa naqee si mul'isa. Hallayyaa naqee si mul'isa. Qarree naqee si mul'isa. Qarreen isa neetu hin jiru ifiif itti seenta malee. Taa'e abbaa murtii qarree naqee hallayyaa naqee si mul'isa. Bakka tana nuti wanni teenyuuf haqa murteessuudhaaf haqa miskiinaa eeguudhaaf nuti bakka tana wanni teenyuuf bakka tana nuti wanni teenyuuf miidhamaadhaaf bakka tana dhaabbanne nuti. Nama miidhameef bakka tana dhaabbanne malee nuti. Abbaa murtii qabime hallayyaan isa naqe sin jedhee baran. Hallayyaan naqu mucaa kanam. Abbaa murtii hallayyaan naqee sin mul'isa. Ni meexee. Abbaa murtii eenyutu yaala barandaa fakkaata? Ana moosii. Tuni maali duuba? Tuni moo? Ragaa xiyya daqiiqaa 300 feene. Ragaadha? Ragaa. Ragaa taanaan baay'ee gaariidha. Hallayyaan naqu mucaa kanam. Hallayyaa moo? Isaa miti anaa ona neexa. Eenyutu iyyaala barandaa fakkaata? Iyyaala barandaa moo? Iyyaala barandaa? Iyyaala barandaa moo? Sii miti. Ana fakkaata? Sii miti anaaf fakkaata. Eenyure? Anaaf fakkaata ana. Si fakkaatami? Anaaf fakkaata iyyaala barandaa. Hallayyaan naqu ana mucaa kana. Hallayyaa moo? Siin himne isaa miti naa hundi na siin jee. Ni naqaame. Tun hundi ragumaami. Ragama. Isaa miti anaa wallayyaan hin eettatu hundi ragaa taanaan. Sanyii isaa guutuu hallayyaa naqame. Sanyii isaatii miti xiyyaa hundi na eettatu. Harree gurraacha waliin naqaa. Harree gurraattii tasaa qofa osoo hin ta'in tanuma haala bara jirtu wajjin hallayyaan hin eettasi wajjin naqanillee ni. Hunda isii ni naqna. Ni naqnaa mire. Ni neena wajjin neena. Ee. Ifi kun hundi ragumaami. Raga. Ragumaami. Ragu. Lakkaa'e. Kun hundi ragumaami fi. Ragaa. Raguma. Ragaa takka takkaan lakkaa'e. Ragaa tokko. Ragaa lama. Ragaa sadi. Ragaa afur. Ragaa shan. Ragaa ja'a. Ragaa torba. Ragaa saddeet. Ragaa sagal. Ragaa 10. Ragaa 11. Ragaa 12. Isa qofaa miti. Isa qofaa miti anaa hallayyaan inni ragaa dila kana ammoo. Qiyaamaa itti buusaa. Akkasiin jee. Na obsi. Na obsi. Ragaa amansiisaa qabattee daqiiqaa sii kennamte keessatti daqiiqaa 300 keessatti argamuu qabda. Ragaan keetis akkuma jenne daqiiqaa 300 booda muruu qaba jechuudha murtii. Waliigallee kanaafuu shaayii jennee walitti dachaa. Daqiiqaa 300 booda asii wal arguu qabna. Tole. Jabaadhati. Jabaadhati. Ayyee. Ati baay'ee nama jabaadha. Ayyee. Ragaan kee hedduu fayyada. Tokkoffaa. Namni ragaa akka keetii qabu fakkaataa akka kiyyaa 12 hallayyaa naqa tokko dhiisi. Ni naqa sirri. Ijuma tiyya. Doolaaruma miti. Way forjiitii dhiira forjiitii miti forjiitii miti asliidha. Ragaa tokko, ragaa lama, ragaa sadii, ragaa afur, ragaa shan, ragaa jaha, ragaa torba, ragaa saddeet, ragaa sagal, ragaa 10, ragaa 11, ragaa 12, anaan ragaa 13. Hai, Bamti. Ragaa dhaleeffattee dhufte? Dhaleeffadhe ragaa. Ragaa tokkuma fidatte. Ragaan akka seeraatti egaa silaa ragaan tokkoo sadii. Egaa ragaan haan fagoo waan jiruuf obboleetuma tiyyaan na bira jiraa isumaaf jiruuf. Kayyoo isin akka isin harree gurraattii hin qabne ragaa ni baatiimi? Beekamaa harree gurraattii osoo qabaanne isiitu harka ture hin qabnu nuti ragaa ni baati. Ragaa ni baati jechuudha. Akka ati maamila namaa nama harkaan fudhatinillee ragaa guddaa baatiimi? Ragaa. Waa hunda seeraan miti. Waa takka jalan galtu. Waa takka jalan galtu. Kasiin jedhu. Obboleetuma ta'e isin? Obboleetii. Sirra guddoo moo sirra xiqqoo? Narra xiqqoo. Dhalalaan sadaffaan. Heerumtee jirti? Ganaan heerumne bara xiqqoo. Hin heerumne ganaa. Hin heerumne bilbilli isii meeqa? Maaliif gaafate silaa? Dirqama nama ragaa boo bilbila isaatiif barbaachisa. Akkas taanaan manni murtii keessan jabaadha akkam? Jabaa. Qabadhu siifin hima nambara. Qabadhu siifin hima lakkoofsa isii. Himi dafi. 55. Ayyee. 75. Duwwaa 5. Duwwaa 5. Umrii isii meeqa? Umriin isii? 16. 16 qofa? 16 qofa. Tadhumaa meeqa umrii isii? 16 fi baati 5. Macarrashaan. Macarrashaan qabdu garuu mattawaaqaa ni qabdi. Kasiin jedhu. Mattaawaqaa malee takkaa wayii nama jechuun hin heerumnes qaadhimaa wayii tola qabdi. Argitee tun beeku. Guyyuma tokko illee moo? Guyyuma tokko illee. Abbaa murtii sila qorannoon dilli tuni ragumaaf immoo waan biraati. Sani yoo waa'een obboleettii keetii akkuma natti himte kana ta'e san suutaan mana dhufee sitti makaa. Ifi dhiira nagarreemi. Tatanaa shakkuma godhin argiteen beektu. Shakkiin godhu shakkiin godhin abbaa murtii shakkiin godhin shakkii abbaa murtii shakkiin godhin akkuma bareessa keetii kanaan wanni nuti akkasuma shakkiin godhin. Abbaa murtii himataan ragaa guutuu fidate. Himataan moo? Himataan ragaa. Himataan. Himataan moo? Himataan maal seete? Ragaa fidatee jira. Akka ragaan isaa himutti wanni ati jette guutuu wanni ati jette san hundinuu irra kaayaa jirtaa jedha. Siitu mucaa kanarra kaa'u jiraa. Kiyyoo jechuufi. Akkas jedhan. Akkamitti akkan ragaan dilla fide sunoo akkamitti ragaa dilla fide san guutuu ragaan tokkichi mo'an. Abbaa murtii. Mee isuma qofaa taa'aa jira. Raguma takkittiin akkana fidadheetu mee fidattee dhufee. Ragaa moo? Ragaa meeqa akka an fide lakkaa'eef takka takka maqaa jaraa wajjinu. Maqaa jaraa waliinu lakkaa'eef itti mi'eenuun akka an fide. Tiraamp takka Obaamaa lama jaartii isaanii waliin afur. Mootummaa Kooriyaa ka mataan moolu. Ka Ruusiyaa. Ka Israa'el. Jaartii Tiraamp. Jaartii Obaamaa. Eenyu hambise? Mootummaa Ruusiyaa. Mootummaa Kooriyaa ka mataan moolu. Mootummaa mootummoota guutuu mootummoota addunyoota irraa eenyu hambise? As lakkaa'eef duuba sanii as baase itti lakkaa'e. Abbaa murtii kun sirrii miti. Mootummoota addunyaa guutuu fide. Murtiin teessan akki taatu. Murtiin teessan. Abbaa murtiitiin baate. Mootummoota addunyaa yoo manni murtii mana murtii dhugaa kan ta'u ta'e afaaniin si lakkaa'u jira moo hojiin si fidee jira. Inni silaa fiduu fidee jira. Garuu mootummaan inni fide mootummaa ati fiddee caalu malee. Ragaa ati fiddeen caalu malee. Maaliin godha ragaa jabaan na dhufe. Ka kana caalu na dhufe maaliin godha. Dhiifama narraa ta'e ka kana caalu na dhufe ragaan. Ka kana caalu na fide. Ka kana caalu na fide. Addunyaa tanarra ka kana caalu jira. Addunyaarra moo? Ni jira. Oonarraa ragaa fe. Tiraamp illee deebiste. Obboleessa Tiraamp illee argita. Joorji Buushin. Abbeeraa Joorji Buush. Obaama illee deebiste. Obboleessa Obaama illee. Abbaa murtii. Maaliin godhatteeti? Mootummoota addunyaa tuffate. Dhiifama narraa ta'e. Ragoota kana hunda deebiste abbaa murtii. Abbaa murtii beekame. Homaa gochuu hin dandeenye. Maali sababaan? Ragaa kana caalu dhufe. Ragaa kana caalu jira addunyaa kanarra. Ragaan kana caalu eeni jira yaa boona garree maleeti. Mee ragama kana caalu nan mul'isi. Ragama kana caalu nan mul'isi. Kana caalu silaan jiru garuu hundi dhumaa bar kan dhumne jira. Kan dhumne illee jira. Mee kan akkamiin? Kan dhumne moo? Ragaan kana caalu kan dhumne baanta? Naggarsiisi mee. Fagoo miti bar. Jira. Edaa akkasii.